Har'a mana naa dhufte laal. Arra booda Beektanii waan dachaas kana. jala roorroon Laal. akkam deemtee ta'e dhageenyaan ani Tana. hin beeku. Ani. Keessatti ol deebisa kaartaa. Laala laala. Laal nama nama dacheetuu jalaan deddeema jiru. Argitanii? Keessa kallacha dhahinsi hin jee. Kanaaf arraan booda harakaata godhaadhaa mana manatti isin dhufee isin fixa. Dhugaa dubbachuuf. Ani si jala taa'ee si eeguu hin danda'u. Dhaga'i ilmoon takka tana jalaa ciingettu hin jiru. Warri akkasii cacoomotoora fudhatee warri akkasii miidiyaa gubbaa maxaama bakkaan dhaqee mishoo wajjin ittiin bashannanu san dhufu kunoo takkaa isinii ga'a. Hanga yoom nama tuffatanii Amma immoo- barbaadu. Ani gartanii mi? Weewwe woon rasaasa tokko tokko isinii ga'a adeero isinii hime. Suutee tiyya boontu suutee suutee haasawni kee suuta. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtan nagayaa fayyaadha. Deebine maaliin deebitan jechuun keessan hin oolamu. Egaa salaamtaan tiyya warreen biyya alaatii fi kan biyya keessaatis kan waaqeffataatii fi kan kiristaanaatis kan muslimaatis. Egaa hunda keessan salaamtaan tiyya bakka jirtanitti isin bira haa geessu. Har'a eenyu hojii argamta jechuun keessan hin oolamu. Nama xiqqishoo yuutuuba irraa ture. Eenyu gaa yuutuubni kan maqaan? Micciiruma. Horii isa. Dhugaa. Maqaa gufeete boombii jettaani. Guftata micciir jettaani. Boombiin mucaa kiyya malee yuutuub kiyyaa beera. Boombii mucaa kan isa. Boombiin mucaa. Mucaa sanuu maaliif boombii baafatee bate? Bas boombii micciir jee akka yaamamu. Baaseef. Maalirra dhaabbattee boombii baafateef? Maalirra dhaabbattee boombii baafateef? Bas mucaa sanaati kanumatti naatee haa fajjaramu jeeti uuman dattu. Boombii micciillaa walirra laale ati laan maqaa. Kalamadaa saaruka baasuuf hin ooltuu kaa. Ni lakke. Kalamadaa dhiise isuma saniin naa ga'a. Siigaa? Lakkii. Lama dandhalu biyya tana keessatti. Gallee dhallaa inshaallah. Egaa hordoftoota kabajamtoota keenya jidduutti dubbii biraa jidduu buufnee mee salaamtaa jee hordoftoota keenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota dacheetu. Akkuma beekamu anilleen anilleen nama gaa yuutuuba xiqqishoo akkana hojjechaa ture. Haalli yeroo gaa akkumatti dhee gubbarraa na kuchise beektaa. Inshaallaa karooraaf irratti Jettiin galee dhufe ta'a. siin gaa. Ah, Oromiyaa ziyaaree dhufee Galeetiin boombii mucaa kiyya boombii inni jiru kanaan galchee dhufe. Ilmoo biyya tana keessatti Aywa, nama biyya tana rakkiste. keessa ijoollee guddisaa kuma ni ulfaata beektanii. Ijoollee saniin galchee dhufe sababaa sanitti YouTube hangumaan silaa hojjedhu sanuu irraa utaale. Amma inshaallah dachee tuubii wajjiniin irratti hin deebi'a inshaallah walitti deebinaan illee hin bal'inaan. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya arraan tana abbaa boombiin na bira jira micciir jedhanii maqaa isaa kaanis micciir gaanii beeytanii nama roorroo ofitti hin dhiifne. Maaliif dhufe jechuun ooltan? Natti dawwalee dhufe maaliif akkuma beeytan dhiyoo kana roorroon na barbaadaa jira. Roorroon ilaa mana kiyyatti nama guuratanii ijoolleen shabaabni sababa obboleettii duniyaa irraa kan ka'e naman qabu kan ammaan tana magaalaa tana keessa qabnee ukkaamsan maarree ni hiisif jaanii waan 100 haasawan dhiirti tiyya dhufte ka duraa tokkoffaan kana. Kaan ittiin himne yoon itti hime mana dhaqaniiti hurgufan isaanuma Haa ta'u haa kana. ta'u dhaabu dhaabu dhaabu. Yoo ati wahuma adee namaan amma beekadhoon akka itti dhaga'e dhaga'e. Ayyee. Kabajamtootaa fi hordoftoota dacheetu dhagaa. Namni ifiifis seera hin cabsu. Intala namaatiin deemee jechuun dhageetiin niin harkaa mini sooshaal miidiyaa kan mana hordofa yuutuuba gubbatti niin laale. Dhuga dhuga. Bas ka'anii barbaadan akkanatti deemanii. Maaliif namni kun inni kunis hedduu ni jarjira ammas nama kana hedduu nama keessatti hin argamu jechuu kooti. Nama kiyyatti hin maxxanu. Namatti hin maxxanu. Anillee nan ga'a haari'a amman dhufe akka nama amma baararraa bu'eettiin if laala. Inni kun mee mee bakka irratti dhaabisan irraa kaase. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya dhugaadha akkuma inni jee ani hedduu nama kiyyatti hin maxxanu. Ammaan tana dubbiin adda hin baaneef inni sooshaal miidiyaa irratti arkeetuma wanni tun hangam takka dhugaadhaa jee yoon ani itti dogongore maali dogongorri kun ati waan kanarraa if eegi nama jiru jeetii yaada. Amma an siif naasii odeessa. Wanni jiru duniyaa tuub ni beektaa. Maqaan sii kaan jannaadha. Nan beeka nan beeka isiin beekan. Obboleettiin sii dhiyoo kana taariiba dhufte Biyyarraa moo? biyyarraa. Duraanis akkiniin jechaa ture Abdii Mustafaa kan mucaa mukeenyaami. Nin jaaladhaan isaan kana dhugaa dubbachuuf jannaanis kabaja na bira qabdi. Maqaan sii duniyaa tuubi Abdii Mustafaa isa hedduun jaaladha. Dhugaa dubbachuuf naamusa qaba. Jaarsisii ishii xiqqishoo lallaba malee isinis garaa keessaa hin qabdu. Akkuma isaanii kana jeetiin abdiin ikiniin jechuun ni ture. Aboo obboleettii tee tanaa fidi kaa yookaan obboleettii jaartii teetii saayi dabaltaanaa jechuun hin ture. Ara rabbi obboleettii sii oofee fide. Miciyyoo mucaa tokkoo fideen se'aa mucaan harka lafa jalaatii walleen waarraa kafaleetti magaalaa tana fide. Eegumaan an deemadheen baate tun hundi. Mucaan qaadhimaatii yaa jee. Ani eegaan deemadheeni. Kaniif waan kana jechaa jiran. Amma maaltu jira seete? Amma rabbi na kaasee miciyyoo wajjin haasee miciyyoon na jaalatte. Miciyyoo na jaalatte na baafachiisee jette magaalaa tana keessa. Anis magaalaa tana keessa dalagaan qaba. Magaalaa tana keessaa bahuun fadhu. Miciyyoo fuudhee barchiise deemadheen. Dur jirtii biyya teenyattis ni beekta. Namni namaan deemmateetuma nama fuudha. Biyya namaa tanatti illee akkasuma shororkaan dilli tun hin jirtu. Dacheen naman qabu teettuun miciyyoo fuudhee awwaalee ta'an sodaa isaaniitii kaameeraa irratti illee sin baafne. Lannoo raganatti hirkatanii fuutu suuraa isiillee maxxansutti hin jiru. Kanaaf deemadheen dhugaa. Anis obboleettii niin qaba. Obboleettii iyyaas dhiiraaf jalaa qaba. Yoon kaniin badii qabaadhu taate isaan sababa kanaaf askara qabatanii ijoollee shabaabni magaalaa tana keessatti akka gandaatiin akka gosaatiin wal guuratanii na barbaadaa jiran. Sodaaf mana kanan bulu. Viidiyoo qofatti waraabeen irraa baha. Mana kanarraa. Naannoo kaa nam tokko jabaarra lama laafa hojii janii mire. Saniifiin akkasitti tana ta dhageessee dhuftee duwanni jiruu kanaa jechuudha. Akka inni itti dhaga'ee fi akka inni itti naa hime waladda ta'e ogguun amma kaan amma aareetiin dhufe. Akkamitti dhageesse mee naan? Magaalaa tana keessatti boo ni jirraa jechaa Ol siqii taa'e mee. kadhaan. Amma namni namni dilli amma micoon deemtee ati ta obboleettii duniyaati. Ni? Okay. Namni dilli deemee si barbaadu sana hore. Bar tana dhibde Nama dila tokko barbaadaa michi eessa jirtaa jaaniiti. Akki jaan. Natti himanii beektaa. Ati immoo waan kanarra dhaggeeffadhu. Ati waan deemtee ni jirta moo deemtee ni jirtu? Deemeeni awwaale. Maaliif deemtee Michiyyoo sana. Maaliif awwaalte? Michiyyoo isa awwaale. Waniin Maaliif awwaaleef awwaaltire? dhageera. Miciyyoon dhugaadha. Namni guu namni gala deemee namni nama barbaadu isii hojii beekaatiin as bahuu dide. An amma eegaan deemeeniin sheenaan takka na dhufte. Dhugaan siima. Maaliif? Dila kana dubbiin tun jabduudha hin seene. Magaalaa kana keessatti Deemteen hogguu deemtuun sana. mee wayii siima na dhagaye. Roorroo eegaan dhufe ture bara. Roorroon narra jirtu. Maanaa dawwaluu ooltee. Saaticha kiyya ni beekta Baar Sufiyaan. Obboleessa kiyyaa bara. Wajjuman dhalatini malee obboleessa kiyya. Ililliin qaadhimaa tiyya. Ililli naaf fuudhuuf ka'e. Osoo inni hin fuudhin. Osoo inni hin fuudhin. Hordoftoonni keenya naaf beekan. Haflaa hundi hojii godheetiin fuudhuudhaaf eega fiinxirra hojii geenye. Bahaar gaanaaf inni obboleeyyanii inni fuunaan anis akkasumatti hin jalaa hafe jechuu kiyya. Jidduutti kanatti jaalalti teenya qabbanoonaan. Ammas gaafa san na tuffatanii Amma miciyyoo tana fuudhee an deemnaan lafaa ka'anii magaalaan guutuun gandaa fi gosummaadhaan lafaa ka'anii na barbaadaa jiran. Boo tana nuti dhagaye gosummaa nu waan fedheen gandum waan fedheen haa deemu dhaggeeffadhu siif hin himu. Intala tana guma fuutee homaa hin fidin ati na bira. Sa duuba ani wan namoottu mul'isu Eegaan dhufe turee baran. turte siin quba qaba. Telefoona malee ol quban qabnu malee qaamaan hojii hin taane malee akka as jirtu siin quba qaba. Namni dilli san akkasitti uummanni xiqqishollee yaadu. An amma wanni na laaleessu guddoon biyyummaa isaan irratti oofuu sun gartee miti. Biyyummaan ani immoo yoon ifi nama biyyaatiin as diiga jee ati mana duubaa dhageessee dhufte malee gana dhufan ijoolleen. Isaan matoora guurataniiti magaalaa tana keessa askaraaf maallaqa kannanii na barbaadaa jiran. Nama nan ta'in silaa qaata qabaniidha. Moo nuti boo micciir akkana waan akkanaan narra dhuge jettee telefoonaan na bira osoo geesseeni. Boo nuti halkan tokko naamusa goosifnaa matis. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Aan dhugaa dubbachuuf anis nama niin qabaa jechuu kiyya. Amma kun haa dhaga'ee dhufee akkuma gartan inni dhaga'ee dhufee ani waa isinii himu jedhan ani hin jarjaru an nama bilchaataa. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya warri dacheen nama hin qabu je'ee magaalaa tana keessa caca'u niin jira. Ani maqaan kiyya Dachaas kun Dachaas maqaa jiru ni beektanii Dachaas kaniin guyyaa keessaa maqaa yuutuubii bareechuudhaaf dachee yuutuubii fi hin jeeman haati tiyya sabboontuudha. Maqaa bareedaa duran naa baafte. Alhamdulillah. Akkasumatti dachaasa roorroo ofirraa. Warreen dachaas roorroo ofirraa dhorku jiru. Qallaadhaaf roorroo ofirraa dhorku jiru akkaan itti ofirraa dhorku isiniin garsiisa. As ba'a laala dhaamsaan isinii naam bullootuu. Ati bullootuu boo kana barbaadu. Kan talarraa dubrummaa fudhatee jeena barbaadu san. Kanuma shooshaa kanuma yuutuuba qabu si barbaada. Kan yuutuuba qabaa micoo kaadhimaatii anaaf fidee. Ana ana boo. Dhaga'i anaaf fidee karaa kana maallaqaan itti baasee dacheen dubrummaa irraa fudhatee niin ajjeesaa jee magaalaa tana keessa ce'u jira. Nama guuratee tokko isa san. Een jira boo. Dhaga'i. Isaa si finima. Mee wayii si hima. Ilma namaa kana numan kabajiyyaa onaas siin jedhe geessa. Laal. Ogummaa takka illee hoo. Laal. Naas. Amma dhageessa na tarkaabsiista. Si finima. Keessa antaa si eeguu danda'a. Anaa ishee. Baase haa laal. Dhayyi baafadhe. Dhaga'i abbaan fadhimee fidi niin gargaara. Egaa laal hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Abbaa fedhe. Laala. Har'a mana naa dhufte laal. Arra booda Beektan waan dachaa jala roorroon Laal. akka deemtee ta'e dhageenyaan ani Tana. hin beeku. Ani. Keessatti ol deebisa kaartaa. Laala laala. Laal nama nama dacheetuu jalaan deddeema jiru. Argitanii? Keessa kallacha dhahee siin jedhe. Kanaaf arraan booda harakaata godhaadhaa mana manattiin isin dhufee isin fixa. Dhugaa dubbachuuf. Ani si jala taa'ee si eeguu hin danda'u. Dhaga'i ilmoon takka tana jalaa ciiggattu hin jiru. Warri akkasii cacoomotoora fudhatee warri akkasii miidiyaa gubbaa maxaama bakkaan handaqee mishoo wajjin ittiin bashannanu san dhufu kunoo takkaa isinii ga'a. Hanga yoom nama tuffatanii Amma immoo hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya irra tanaan qabadhee isinii dhufe dhiifama narraa taa'aadha. Aareetiin miira keessa galee dubbatu jira. Warri dachee barbaannaa jiru. Dhayini ilaal. Takkaa Gangoli. takkaa gayaaf. Dhageessanii laala irra Qaanfatanii dila sanii si barbaadu. dila saniin taasise duniyaa ambar ambar obboleettii ta'eetii gatii miti yer. Obboleettiin ta'e na harkachuun nasiiba qabdi yer silaa obboleettiin ta'e anan harkatte nasiiba qabdi yer. Akkami akkas jetta? Ol baatee dachaasinu dachaasumne dubrummaa namarraa fudhatuu hin qabaa. Maarree itti bara harkaa tokkooti bara. Duniyummaan Ta duniyaan dhiisi duniyaan shamaraa bar duniyaan dubartii bar. Duniyaan har'as barus- Dhiyaa sanii awwalli na aarsee bar. duniyaa nuti anarraas boruu siif Abdii Mustafaa Hai. isiniin kabaja. Uummata Isiniin dhiyaa kan jaalladha. kana aarsee bar. Isin arraas boruus soddaas ta'uu dandeenya, soddaa ta'uu baannus obboleeyyan nuti. Ammoo warra arakaata godhu san garteemi akka maammee, akka bullootuu. Morooroo nutti hin Ijoollee galchiidhaafi. ijoollee ta'an hin beekan. Takkasiiti ani gartaniimi weewwe woon rasaasa tokko tokko isin egaa adeero isin hime. Dubbii isinitti hin guddadhu. Akkana miila isaa fannisee Hanga dhumaatti hangaan viidiyoo biraa qabadhee isinii dhufu bay bay nagee taanaaf jiraadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galatoomi. Salaamtaa nageetii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoo biraa qabannee isinii dhufu. Isin wajji jirra. Bay bay.